وفي رواية Riwaa takka keessatti أن عثمان رضي الله عنه قال qaala ni jeeni ألا أحدثكم حديثا mee isiniif himaa dhageeffadhaa oduu takka jeeni. لولا آية في كتاب الله Osoo aayanni takka kitaaba rabbii keessa jiraachuu baatte jeen. ما حدثتكم. Silaa isinittiin hima jeef hin dararuu aayata sanii jechaaniif dararee isinitti himu jira jeeboo. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم nabii rabbiitiin dhaga'e jeeni. يقول يقول hajuu jeeni. لا يتوضأ رجل Gurbaan waan wudu'atuu du'atee hoo jeeni. يحسن وضوءه Wudu'a waan tolfatuu tolfatee hoo jeeni. ويصلي الصلاة Salaata bareedaa waan salaatuu salaatee hoo jeeni. إلا غفر له Araaramuuf malee jeeni. ما بينه وبين الصلاة. ما بينه wanni jidduu zamana isaatii fi وبين الصلاة jidduu salaatatti aantuutti jeen. حتى يصليها. من الصغائر dilii xixiqqoo irraa حتى يصليها hamma salaata lammadaa salaatee raawwatutti jeeya. والآية Aayanni gartee silaatanaa jechaan isinii hima malee isiniin himu jeef sun. إن الذين يكتمون warri waa dhoysu jeeni. ما أنزلنا من البينات. Hukmii ما أنزلنا waan nuti buufne jeen من البينات jeeni. Ayaa ahkaama mul'attuu taaterraa waan nuti buufne warri dhoysu je'ee rabbiin ayaadha. أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون jeeme rabbiin isaan abaaraa warri birootu isaan abaaraa je sani jeetaniin sodaadhee isinii himut seenee jeeboo. سبحان الله. Tole obboleessa jeeni.